Down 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 Shimallis, down down Addisuu. Warroottan seenaa Oromoo xiqqeessu, warroottan hambaa nu gammachiisu, warroottan kaayyoo Minilik, warroottan kaayyoo OPDO duraanii qabatanii seenaa Oromoo xiqqeessuu barbaadu. Oromoo bakka hin buutan, aangoorraa bu'aa. Down down Shimallis, down down Addisuu. Guyyoottan darban kana keessatti lameen teessanuu akka aangoo Oromoo bulchuu hin dandeenye, akka dandeettiitti Oromoo bulchuu hin qabne, akka barumsa itti Oromoo bulchitan hin qabne agarree jirra. Saniifuu isin hin barbaannu, aangoorraa bu'aa. Bu'aa. Down down Shimallis, down down Addisuu. Kabiraa jira kunoo, kunis ni jira. Nama maqaa Jimmaa balleessu. Abiy Ahmad uummata Jimmaa bakka hin bu'u. Jimmaan gantuu akkanaa hin qabdu. Jimmaan kijibaa akkanaa hin qabdu. Jimmaan goota. Jimmaan jayina. Jimmaan dhugaaf duuti malee warroottan gartee abbaa garaa, warroottan kaayyoo Minilik, kaayyoo safaarii qabatanii Oromootti duulan Jimmaa bakka hin bu'u. Abiy Ahmad, atis aangoorraa bu'uu qabda. Down down Abiy, down down Abiy, aangoorraa bu'uu qabda, bu'uu qabda. Uummata Oromoo bakka hin buutu, ati diqaalaa Tigreeti. Nama seenaa keenya tuffate dhiifamni hin godhamuuf. Dhiifamni nama si ajjeesee fi nama seenaa kee ajjeese garagara. Kan seenaa kee ajjeese dhiifamni fudhatama hin qabu. Saniifuu obbo Addisuun aangoorraa bu'uu qaba, bu'uu qaba. Dhiifamni isaa fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. Kunis kan ilkee digiraa, kan gartee dubbii hin beekne, kan gizee dubbatu irraa fokkatu, kan gizee deemu irraa fokkatu, kan gartee akka nadhootti garaa guddisee deemu kun Oromoo Oromiyaa dhiisitii qabalee takka bulchuu hin danda'u, aangoorraa bu'uu qaba, bu'uu qaba. Down down Shimallis, down down Addisuu. Kunoo kunis ni jira. Lambaan kun ajaa'ibaan gartee tortoraan kan uummata Oromoo maqaa balleessu, namni akkanaa, gantuun akkanaa, gadheen akkanaa Oromoo keessaa hin baane. Bakka irraa dhufe hin beeknu, Oromoon hin yaammanne, eessaa dhufe hin beeknu. Kanaas down down Lammaa Magarsaa, down down Lammaa, aangoorraa bu'uu qabda, bu'uu qabdaatis.